Akkam jirtu hordoftoota BBC Afaan Oromoo. BBC Afaan Oromoo irraa yeroo hundumaa torbeetti si'a tokko keessummaa qabannee dhiyaachaa jirra. Torbee kanas dhimma ijoo tokko irratti mari'achuudhaa fi Ameerikaa magaalaa Los Angeles irraa keessummaa tokko qabannee dhiyaanneerra. Keessummaan keenya jijjiiramni siyaasaa Itoophiyaa keessatti dhufuu isaatiin dura qabsoo uummatni gaggeessaa ture garaagaraadhaan deeggaraa turanii ammoo jijjiiramni erga dhufee booddee ministeerri muummee Abiyyi Ahmed gara aangootti erga dhufanii booddee Ameerikaatti qoonsilaa jeneraalaa waajjira Los Angelesitti argamu ta'anii hojjechaa turanii haga ji'a 3 dura aangoo irraa ka'anitti jechuudha. Keessummaan koo Dr. Birhaana Masqal Abbaba Sanyiiti. Dr. Birhaana Masqal baga nagaan dhuftan. Baga nagaan nu eeyda galaana nagumaa fayyaa jirtu. Nagaa galata Rabbii. Ayyee egaa yeroo keessaniif hedduun isin galateeffadha. Har'a waanuma dhuunfaa keessanii waan hojii wajjin wal qabatee achi ammoo siyaasa erga jijjiiramni Itoophiyaa keessatti dhufee booddee jechuunis waggoota lamaan darban Itoophiyaa keessatti maaltu ta'aa jira? Jijjiiramaan booddee dhuguma jijjiiramni jira? Maaltu jijjiirame? Maaltu hin jijjiiramne? Garamitti adeemaa jirra waan jedhu akka haasofnuufi. Kan jalqabnu akkamittiin gara qaama jijjiirama kanaa taatan fakkeenyaaf erga ministeerri muummee gara aangootti dhufanii Dr. Abiyyi Ahmed Ameerikaatti muudama tokko argatanii turtanii. Mee isarraa jalqabnee wantoota kaanitti suuta jennee dhufnaa akkamittiin qaama hooggansa jijjiiramaa kanaa ta'uu dandeessan? Maaliif gara sanatti dhufuu feetan? Galatoomi galaana akkuma beekamu manni keenya waggaa 50 ol qabsoo walirraa hin cinne erga godheen booda Oromoo Protestiin bara 2014 irraa haga 2018tti akka lakkoofsa faranjiititti qabsoo godheen keessattuu qabsoo Oromoo Protest yookaan immoo falmannaa uummata keenyaa waan walirra hin jirre hiriira nagaatiin godhaa tureen jijjiiramni kun April 2018 dhufee raawwateetoo leadershipiin gizee san biyya keessaa uummata kana gaggeessaa turan President Lammaa Magarsaa, Dr. Abiyyi Ahmed fi waayiloonni isaanii nus immooyyuu warri ala jirru akkaataa walitti makamuu wal faana qabsaa'uu dandeenyutu uumame. Oduma jijjiiramni dhufinis wal hubanneetuma wal faana qabsaa turre biyya keessaas biyya alaatiis. Muummichi Dr. Abiyyi muummichi ministeera yoo biyya Ameerikaa dhufan leadershipii delegation isaanii faanaan dhufan Dr. Abiyyi mataa isaanii President Lammaa Dr. Warqinaa Gabayyoo dabalatee gara Washington DC dhufan anis warra isaan simatan keessan ture achittis wal arginee turre booda immoo ji'a maskaramii isaan Julaayii nu bira dhufanii Haamlee nu bira dhufanii ani maskaramii biyya dhaqeetin ture achitti gaafuma jarri sadeen amma maqaa irra ol dha'e kanaan odoo nu qarqarree jedhamu naa dhiyaate. Qabsoo uummataa kanas qabsoo uummanni keenya waggaa 50 ol irratti odoo waliin addaan hin citin dura Maccaatuu Lamaan itti aansee immoo ABO'dhaan booda immoo dhaabbileen adda addaatis itti makamanii Oromoo Protestiidhaan hangalma ga'e kana deeggaruudhaa fi gaafiin uummanni keenya akka deebi'u godhuufan itti makame gaafuma isaaniitiin jechuudha. Gaafii kanaan yoon itti makamu dubbiin kun akkuma beektu qabsoon kun qabsoo uummata Oromoo biyya san keessatti eenyummaan isaa kabajamee abbaa biyya sanii akkaataa irratti ta'u irratti qabsoo godhamaa ture. Sirni jijjiiramni kun odoon dhufin dura ture hundi isaatuyyuu
uummata Oromoo ikonomiidhaan gara dinagdeetiin, gara politikaatiin, gara hawaasummaatiin Itoophiyaa keessa uummata keenya fooyyee raawwatee addatti afaan keenyas, aadaa keenyas, eenyummaa keenyas balleessee an ture waan ta'eef kana jijjiirama kana galmaan ga'uudhaaf alaayis ta'ee biyya keessas ta'ee beekumsa qabnuuf muuxannoo qabnuun qarqaarumaafin garaa guutuudhaan qalbii guutuudhaan harka 90 harka 80 harka 50 odoon ta'in harka 100 itti amananii raawwadheetiniin jijjiirama kanatti warra kana gaggeessanitti makame. Yoo sangoonu yaada adda addaati ture amma asirratti haasa'uun baay'ee barbaachisaa natti fakkaanne garuu akka calqabaatis bakkeenis xiqqishuu taatu uummata biyya Ameerikaa kana jiru keessattuu muummichi ministeeraa erga pireezidant Lammaa Dooktar Warqinaa wajjiniin hojii guddaa eegdee turan asitti godhassan uummata san deebifnee warraaqsineetoo akka jijjiirama kana qarqaaran godhuudhaa fi jijjiiramni kun akka galma ga'u godhuu irratti ga'ee narraa eegamu duraanis hojii guddaa keessa gorsaa seeratii fi dippiloomaata olaanaa Itoophiyaa ta'ee New York wannan tureef manan beeku wanna ta'eefan achitti makame jechuudha. Bakka sanis haga waggaa tokkootitti kaa'uma namatti ol sitti makana galmaan geessisuudhaaf magaalolee Ameerikaa gurguddoo hunda keessattuyyuu uummata keenya hiriirsineetoo uummanni keenya jijjiirama kanas akka hubatu jijjiirama kanas akka galmaan ga'uudhaaf qabsaa'u uummata keenya faana sablammoota Itoophiyaa keessa jiran hundaa walitti dabalatnee walitti fiduudhaaf sadarkaa irratti qabsaa'aa ture jechuudha. Akkanatti makamee anan hojjechaa tures kan. Ayyee ulfaadhaa. Erga hooggansa qoonsilaa Itoophiyaa Los Angeles taatanii hojii keessan hojjechaa turtanii gara waggaa tokko ta'eera. Maaliif aangoo kanarraa akka kaatan gara booddeetti isin gaafadha garuu hooggansa sanarratuu jirtanii danqaawwan isin mudachaa akka turanii himamaa ture rakkoonni tokko tokko akka ture. Hojii keessanitti gufuu wanti ta'e jechuu kooti mee wantoota ijoo rakkoo ta'aa turan muraasa kaasuu dandeenya? Eeyyani maal sitti fakkaate Galaanaa ergani oduma nanis dhufin gaheen ani qabsoo uummata Oromoo keessatti qaburraa isaan ka'e gidee Oromoo Protestii keessattuu jijjiiramni kun wanni fide tokko waa'ee maaster pilaanii Finfinnee Oromiyaa bakka lamatti kutanii raawwatanii akka biyyi Filisxeem san East Bank fi West Bank godhuudhaaf maaster pilaanii baasasan mormineeti tokkoon jalqabne achirratti qabsoo uummata Oromoo keessatti waa'een Finfinnee handhuura dubbii biyya saniiti. Sanii keessaa tokko. Waa'ee kanarratti haanan ani haasa'es waa'ee uummata qabsoo uummata keenyatti irratti sananani dubbadhaan saniin dura jirus walitti qabanii godhanii raawwataniit argitee qabsoon kun gosa lama qaba ture. Qabsoon Oromoo Protestii an xiyyeeffate warra wayyaaneet irratti warra TPLF warra wayyaaneet irratti xiyyeeffate ture. Wayyaanee kuffisuudhaaf warri sirna ciisanyaa dur namni Oromoo baay'een nafxanyaas jedhee beekaa. Warra nafxanyootaa wajjiniin akka allaansii wayii uumameetiyan TPLF fi shaggarii buqqifnee maqaleetti akka galtu goone. Yoo san goonu jarri warri nafxanyaa nu faana yoo qabsaa'an istiraatejikali allaayii ta'anii odoon ta'in taaktikalii nu faana wayyaanee buqqisuudhaaf nu faana ta'anii sanii achi nutti garagaluudhaaf nurratti qabsaan turanii. Gara Oromootiin immoo iyyuu dogoggorri hojjetame sirna dargii jalatti lafti sirni ciisanyaa sun diigame sirni wayyaaneetis immoo iyyuu haga taate sirna nafxanyaa san diigdee jirti. Amma biyya san keessatti walqixxummaa fi biyya Itoophiyaa biyya walqixxummaa godhuu hin dandeenya. Gaheen uummata Oromoo seentiraal isteejii qabachuu hin danda'a jennee raawwanneet ofiis dogoggorreetoo uummatas dogoggorsine. Hanan dogoggora jedhu wayyaanii chaaptar 1 warra wayyaanii yookaan TPLF buqqisaniif maqaleetti galchuudha. Sirni nafxanyaa sun odoon buqqeen wanna buqqee nutti fakkaatee raawwanneet isaanii walitti makamuutti deebine. Jarri yoo nutti garagalanii irratti kaampeenii godhanii akka anarratti kaampeenii godhan uummanni keenya kaampeenii saniif hin qophoofne. Warri nafxanyaa yoo deebi'anii too Ameerikaadhaayis Awurooppaadhaayis
han shaggar keessatti ripheetoo jirus yoo ka'ee raawwateetoo siistama gizee Hayila Sillaasee ijaarame san aktiveetii godhee raawwateetoo aangoo irratti ol dhufu lafa qabatu uummanni keenya ijaarsa saniin madduun qabu ture. Wanna kana ta'eef yoo isaan irratti qabsaa'uu calqaban liidarshiippiin han Oromoo keessa jiru han keessattuu duraan OPDO boodamooyyuu ODP maqaa jijjiirratanii ODP ta'anii boodamooyyuu amma biltsiginnaatti warri jijjiirame kuni sirna naftanyaa uummata keenya irratti qabsaa'uudhaaf dhufe san yoo naftanyaa kana yookaan ahadaawii han jennee afaan Amaaraatiin yaamnu kana ofirraa qoluu fi ofirraa ittisuudhaaf sirna haaraa gadi fidanii waan dhufneef warri duraan qabsoo keessa jirru ummata keenya yoo gara Itoophiyaatti amma gaafiin Oromoo modeela Itoophiyaa keessatti ni hiikkata. Kottaa yoo jennee ummata finnee dhufnu ummataaf bakkee arguu dhiifnee raawwanne ofumaafuu bakkee akkaataa itti dhaabnetu uumame jechuudha. Akka dhuunfaatti wantoota sirratti gahaa turan kaasuu dandeenya. Waan waggoota darban keessatti babarreessaa turte waan afaan wajjin wal qabatu wanna ilaalcha siyaasaa Oromoo wajjin warra wal qabatu kana keessaa fuudhanii Dr. Biraana Masqal ejjennoo akkasii qabu waan jedhuun si miidhuudhaaf yaalaa turanii maa inni qabatamatti wanti rakkoo ta'ee si mudachaa ture? Odumaan ani gara Los Angeles hin dhufiini ergan ani asitti ramadamee kiyya oduu dura waajjira Itoophiyaan federaala jennu kana keessa akkuma jirutti warruma alagaa kanatti guutuuti akkuma beektu Oromoon achi keessa yoo jiraates dhiigan afaan Oromoo himatu malee hundi isaatu afaan Amaariffaa duwwaa guruppii haasa'uu kun Oromoon achi keessa jiru baay'inaan nyaateetuma buluudhaaf achi keessa jira gara parsantii 10 ta'u wukilinaan Oromoon mootummaa federaalaa kana keessatti qabu. Yoo nurratti qabsaa'uu calqabanii wayyaanee silaa buqqifne amma Oromoo buqqifna jedhanii raawwataniit maqaa adda addaa nurratti baasuu calqabanii akka nu ijaarsa cimaa hin qabnes hubatanii raawwataniit waa'ee afaanitiinis waa'ee shaggar yookaan finfinnee kanaanis waa'ee uummata keenya naannoo shaggarii buqqa'ee gara miiliyoona 1.5 han ta'u uummanni kun akkaataa inni deebi'ee itti dhaabbachuu danda'u irratti Oromoon immoo iyyuu aayidentitiin koozin Oromoo wanna lamaaf qabsaa'e Oromoon akkuma beektu tokkoffaa eenyummaan isaa biyya san keessatti akka uummataatitti akka sabaatitti kabajamee ofiin of bulchuu danda'uudhaaf fi biyya san immoo jara kaan wajjin walqixxee bulchuu danda'uudhaaf qabsaa'e. Qabsoowwan kana akka inni galma hin geenye warri niyoonafxanyaan kun akkuma jirutti warri ahadaawii kun duula nurratti bananii duula yoo nurratti banan ana duwwaa irrattis odoon ta'een pireezidant Lammaas darbee mooyyuu Dr. Abiyyis Jawaar warra keessaa akkana sagalee taanee uummata kanaaf qabsoof nurratti akkuma jirutti nurratti duuluu calqabe miidiyaan isaanii. Gizee kana gara keenya kana wanni ijaarramee qophaa'ee jiru waan hin jirreef sagaleen keenya akka hin dhagaamne godhuu duwwaa odoon ta'een ani gizee TPLF jalattis wucci guddaa akkan ture mana murtii olaanas akkan ture sittimee jira uummanni sin beekaa gizee san reesizimii amma kanatti nurratti ga'u kana Oromoo jibbinsi Oromoodha hundee cimaa akka qabu hanan hubadhe erga nama kana keessa seenee qabsoo uummata kana galmaan ga'uudhaaf uummata walitti fiduudhaaf tattaaffii nu Noord Ameerikaatti goone embasii Washington jiru konsulaa Minnesota jiru miisiyoonii New York jiru wajjiniin afranuuyyuu inisheetiviin ani fudhadheen akkaataa wal faana hojjennu mijeessuu keessa yoo seennu hundi isaaniitu anuma irratti xiyyeeffatanii raawwatanii kaampeenii godhan turan miidiyaan isaanii dhaabbileen isaanii mootummaa keessa jiru isaan ala jirus amma Oromoodhaaf hin galle maqaa adda addaatiin wal waamti malee naannoo isaaniitti maqaa biraa uummattee shaggar keessatti maqaa biraa uummattee mootummaa federaalaa keessatti maqaa biraa uummattee maqaa adda addaatiin of nyaatti malee jarri kaayyoo tokkoof hojjaa tokkoof division of laborii qaban malee tokkuma
wanuma tokko irratti qabsaanii wanuma tokko hojjetanii keenya immoo afaan waliin beeku wal hubateen beeku wal faana hojjeteen beeku wal qarqaarus hin barree siistamnis immoo hanjaraati akkanumatti kinoo distii jalatti gullichaa jijjiiruu san ta'e jijjiiramni kun jechuudha. Siistama jijjiiruu dhiisanii ta'u jechuudha. Na suni maal godhee nurratti warri uummata kanaaf dubbatu uummata kanaaf immoo yoo dubbannu uummanni Oromoo olaantummaa isaa biyya sanirratti fiduudhaaf odoo hin ta'in walqixxummaa biyya sanirratti fiduudhaaf walqixxummaa santu dadhabame amma. Ani waa'ee uummata keenya walqixxummaa biyya san keessatti sabaaf sablammoonni biyya san keessatti akkam barreessus yoon dubbadhus interviiyuun kennu irratti illee bakka maratti wanuma dhageesse wanni dhoksaadhaan hojjechaa turre hin jiru. Anan barreessaa tures kanuma walqixxummaan biyya san keessatti akka dhufu dubbachuu jechuutu zaranyaa nama godhe. Amma Oromoo dehumanized uummanni keenyaan ta'e akkuma gizee President Obaamaan North Amerikaatti gurraacha ta'eetoo filamu waa'ee reesizimiin samaayii tuqesani. Ammas reesizimiin jibbinsi Oromoodhaaf warri duraan sirna Itoophiyaa san keessa turan Oromoodhaaf qaban hansaaxila baheetoo Oromoon akka Oromootitti tuffatamee arrabsamee irratti qabsaa'uun han calqabame oggaa lamaan kana darbe kana keessa jechuudha. Innaa viiktimii wanna saniitiin ta'e. Wanni jibbinsa Oromoo jettee ibsitu kuni akkamittiin calaqqisa? Fakkeenya agarsiistuuwwan jibbinsa Oromoodhaaf qaban jettanii haasoftan kuni maaliin mul'ata? Wantootni akka fakkeenyaatti eeruu dandeenyu yoo jiraate. Gaduma baanii si arrabsani. Bakkan Itoophiyaa bakka bu'ee taa'utti taranyaa jedhaniituma gadi baanii si arrabsanii uummata keenya duraan sabni afaan Amaaraa haasa'u kunii fi Oromoo haasa'u waggaa afaan Oromoo haasa'u waggaa 45 wal faana dhufeen beeku yoon uummata kana walitti finnee raawwannee mana galma tokko keessatti maqaa biyya Itoophiyaati irratti fuuldura biyya saniitti irratti akka mari'atu gani finnee raawwannee namni keenyaan karaa Keeniyaa kanaan baqatee karaa Jibuutiitiin karaa Somaaliitiin baqatee too biyyaa bahe afaan Amaaraan danda'u afaan Oromoo yoon ani haasa'u dhaabbataniituma afaan keetti si arrabsan. Arraba uummanni Oromoo waggaa 27 ittiin arrabsamne gaallaasiin jedhanii si arrabsan. Kabajni hin jiru, wal fudhanni hin jiru. Uummata kana achi keessatti intimideetii godhu uummata nu kabajaa yaamnee finnees gadi baanii raawwatanii wal lolumatu hafa. Walitti ijaaruu akka uummanni kun tokko ta'ee biyya waloo godhannu yaaduu odoon ta'in Oromoo hamilee cabsanii raawwatanii Oromoo dhiibanii raawwatanii ofiif biyya san to'achuu Oromoo achi keessa jiru mooyyuu akkuma sitti mee Oromoo warra jijjiirama kana deeggaranii alaa keessa seenan ana malee nama biraatiyyuu hin beeku namni yoo jiraate yoon dagadhe dhiifama naa godhe. Haala literally North Amerikaatti anuma irratti qabsaan 100% jechuu hin dandeessi. Sanis immooyyuu duraanis waa'ee afaanii kanatti afaan Oromoo afaan hojjaa mootummaa federaalaa akka ta'u akka nani barreessas qabsaas tures hin beektaa jarris isaa hin beekanii isaanis nurratti qabsaanii waa'ee shaggar hin beektaa magaalota naannoo Oromiyaa jiru malee Oromiyaa uummata keessa jiran jala bahee raawwatee ta'u mootummaa federaalaa jala galeen jiru magaalonni naannoo Tigree biyya Tigraay Tigruma jalatti bulanii magaalonni naannoo Amaara jalatti bulanii Dabuubitis Dabuubuma jalatti bulanii magaalonni Oromiyaa keessa jiran garuu Finfinnee dabalatee Oromiyaa jalaa akka bahee raawwatee ta'u uummanni Oromoo biyyi Oromoo dogoogoo kanniisa of keessaa hin qabne oonaa akka ta'u godhanii raawwatanii sirna irratti hojjetamaa jiru sananiif filafiitii waan balaaleffachaa tureef isas wanna beekaniif filafiituma akkuma xalaataatti akkuma diinatitti sirratti qabsaan jechuudha. Kuni wanna dhoksaa qabu miti filafiitii sirratti qabsaanii miidiyaan isaanii han biyya keessa jiru san Itoophiyaa jiru han North America Washington DC's dabalatee magaalaa adda addaa keessa jiru akkuma jirutti akkuma diinatitti nurratti qabsaa ture jechuudha. Kana duwwaa godhuu duwwaa miti warra mootummaa keessa jiran faana wal mari'atanii raawwatanii informationii walii kennanii wal qarqaaranii nurratti qabsaan. Keessaa mooyyuu Oromoon duraan nus ijaaranii too warra alaatti makamne kanas uummata keessa qabsoo kana fidees walitti ijaaranii leadershipii kennanii walitti uummanni dhufee too jijjiirama sirnaa finna jennee warra keessa seennee raadhoowuu dhiisa too warruma isaan irratti qabsaanii akkasumatti buqqisan.
Leadershipin duratti calqaba irratti siin jedhe addaan hin bittinnaa'e. Madirakiin ODP ta'eetoo ijaarame nus itti hirkannee raawwannee isaanis cimsineetoo jijjiirama kana galmaan geenya hanjenne ODP'n sunis diigamee raawwateet mikniyaan isaa adda adda ta'uu danda'a. Garuu akka Oromootitti bakka itti wal ga'u dhabee raawwateet akka Oromoo mootummaa keessa jiruutitti bakkuma rakkina sitti ga'ee iyyuu wal faana itti mari'atu dhabamee raawwatee jarri kun duraanis maqaa yoo itti tolte yoo itti fal'aanan yoo qorte immoo harkaan akkuma jedha yoo fe'an maqaa Itoophiyaatiin ijaarramanii yoo fe'an maqaa Amaaratiin ijaarramanii keenya immoo maqaa Oromoo san yoo jalaa diigde wanuma ittiin ijaarramuu qabu Itoophiyaan duraanii eenyummaan ishiitis jiruun ishiitis jara kaan fakkaatti malee nuuf fakkaattu achi keessatti nu matsaatanyuma taane namuma biyya ormaatii dhufee keessa seene taanee raawwanneeti biyyuma keenya keessatti baadaa taanee biyyuma keenya keessatti bakkee akkaataa itti dhabne jira amma san itti fufee jiru kana jechuudha. Amma mootummaan ma jiru kana keessatti namni Oromoodhaaf dubbatu namni Oromoodhaaf quuqqamu keessa turuu akkaataa hin dandeenyetti sadarkaa jibbinsi Oromoo tuffiin Oromoo Oromoo dhiibuun wal kabanyeetu wal qixxummaadhaan biyya tokko ijaarra han jedhu sun akkuma jirutti diigamee tasfaan abdiin nu godhanneetoo keessa seenne sun akkuma jirutti akka hin taane ta'ee raawwateet olaantummaan warra niyoo nafxanyaa sirna duraanii ciisanyaa sun amma maqaa kaapitaalizimiitiin maqaa adda addaatiin irra baratanii irra shaarfii ta'anii uummata keenyatti dhufaa jiran jechuudha. Kanarratti bal'inaan haasa'uu hin dandeenye. Ayyee gabaabsineedhuma kakkaasnee wantoota birootti ceenaa amma yeroo haasoftanii sadarkaa mootummaatti sirna mootummaa keessatti dhiibbaan Oromummaa keetiin dhiibbaan sirra gahaa akka ture sirna mootummaa keessatti taa'amee akka ta'e naa kaaste wanna sanaaf ragaa argattee qabdaa fakkeenyaaf sadarkaa ilaalcha mootummaati jettee amantamoo namootuma sirna mootummaa amma ijaarame keessa jirantu fedha isaanii guutuudhaaf fayyadamaa jiru. Sitti mee jira amma miidiyaa jaraa yoo dhaggeeffatte hanan ani barreessutti ani isaan irratti barreessaa turan yoo laalte kun ragaa tokko lama miti kumaatama. Waggaa tokkoof odoon ta'in waggaa lamaaf nurratti qabsaa turan kuni wanna dhoksaa qabu miti erga nanachii ka'ee illee kaampeenii isaan irratti gaggeessaa turan miidiyaa isaanii hunda isaaniitiin iyyuu an biyya keessa jirus an biyya alaa jirus wanna quba qabdu natti fakkaata. Kanaafiyyuu qabsoon kuni akka Birhaana Masqaliitti miti narratti qabsaa jiru. Akka uummata kana bakka bu'aa uummata kanaati koozii uummata kanaati jedhanii kan nurratti qabsaan. Kuni san ta'aa jiruuf uummanni keenya akka uummataatitti ijaarsa mataa isaa waan hin qabneef individuaalota gadi ba'anii dubbatan kana yoo keessaa balleessine yoo keessaa dhoofne qabsoo uummata Oromoo kana haga ta'e duubatti deebifna jedhanii waan amananii kana godhan. Kana ammoo warri miidiyaa keessa jirtan saaxila baaftanii raawwatanii akkuma mana gaafattu kana uummata kana barsiisuu nurra jira. Argitee rakkinni uummata Oromoo keessa jiru warri afaan Amaaraa ani amma afaan Amaariffaatiin hojjedha. Anani afaan Amaaraa waan nan danda'uuf mootummaa federaalaa keessa seenuu danda'e. Warri afaan Oromoo duwwaa danda'an mootummaa federaalaa keessa seenuudhaan danda'an. Oromoo keessaa harki 93 afaan Amaariffaan danda'u. Harka 7 duwwaatu Oromoo keessaa afaan Amaaraa danda'a. Saampiliin 2015 fudhanneen. Kana jechuun harki 93 mootummaa san keessatti of arguu hin danda'u jechuudha. Yoo nummoo warri afaan Amaaraa dubbannu haqni taane kanatti makamne yoo ni goonu uummanni Oromoo han isaaf galuu sarra jiru jibbinsa ijaarramee too institutionalizii ta'ee raawwatee politika siyaasaa keessatti biirokraasii keessatti diinagdee keessatti magaala keessatti aadaa biyya sanii keessatti jibbinsa Oromoo irratti ijaarramee dagaagetu jira. Uummanni keenyaan afaan Oromoo duwwaa danda'u mootummaa kana keessa seenee keessa isaan beekne akkanaa jibbinsa uummata Oromooti irratti deemu kana systemic an ta'e kana direct attackidhaan structural attackidhaan cultural attackidhaan an uummata keenya irratti dhufu kana uummanni keenya understanding godhu. Kanaafuyyuu warri miidiyaa keessa jirtan kana baaftanii saaxila baaftanii too dubbisuu uummata keenyatti barsiisuu nurra jira. Maaliif kana siin jedha sitti fakkaate? Akka Oromootitti biyyatti yoo guddanne ani Arsitti naladhee guddadhee
jibbinsa saba kamiituu odoon beekin manaa baanee guddannenu. Jibbinsaan arguu jalqabne Addis Ababa Yuunivarsiitii seenee Addis Ababa Yuunivarsiitii keessatti. Achi baanee biirokiraasii keessa yoo seennu jibbinsa kana caafii isaa argaa turre. Amma erga jijjiiramni kuni dhufee jibbinsi kuni jibbinsii fi tuffiin uummata keenyaaf jiru kuni saaxiluma baheet miidiyaadhaan labsamaa instituushinoota Itoophiyaa kana keessatti of ibsaa foowuun Oromoo tuffachuun Oromoo dhiibuun kuni akkuma siistamiititti dhaabbateetuma deema akkanumatti ijaan argita. Oromoon an arguu dadhabuuf instituushinii kana keessa waan hin jirreef han jiru immoo iyyuu nyaatee buluudhaaf kun immoo garaa malee mataa waan hin qabneef rakkina kana hubatu jechuudha. Amma rakkinni guddaan akka uummataatti nu qabnu uummanni keenya afaan Oromoo dubbatu rakkina kana akka hubatu goone siistamni kun diigamee raawwatee biyyi suni biyya walqixxummaa akka ta'an irratti qabsaa'uun dirqama jechuudha. Siistamni kun jijjiiramu malee Oromoo ministira goote, Oromoo ambaasaadara goote, Oromoo piraayim ministirii goote wanni dhufu hin jiru biyya san keessatti. Siistamni nafxanyaan waggaa 150 ijaarame kuni handargiin lafa jalaa fudhatee akkuma jirutti dhiise. Hoohaatoo kan TPLF'n immoo iyyuu mawaaqirii makalaakaa raayyaa ittisa biyyaatii fi dahannatii fi poolisii diigdee kaan akkuma jirutti dhiiftee raawwatee indoomitti cimsitee biraa deemte suni akkuma jirutti ija babaasee nu eegaa jira jechuudha. Amma dafee uummanni Oromoo riigiruppii godhee ijaarramee jara kana yoo ofirraa buqqisuu baate akkuma sirna gizee Hayilasillaasee gizee Miniliksan uummata keenya ciisanyaa godhanii lafa isaatirraa buqqisanii balleessasan uummata keenya balleessuudhaaf uummata keenya buqqisuudhaaf guruppii qophaa'eetu iyyuu Noord Ameerikaa tures, Awurooppaa tures jijjiirama kanatti dagalfatee raawwatee biyyatti galee raawwateetu amma miidiyaadhaan nurratti duulaa, aadaadhaan nurratti duulaa, ikonomiidhaan nurratti duulaa, magaala keessatti nurratti duulaa, biirokiraasii keessatti nurratti duulaa. Sirni kun diigamu malee biyya san keessatti walqixxummaan akka hin dhufne uummanni Oromoo warri mootummaa keessa jirus, warri mootummaadhaan ala jirus badheetti akka saree wal nyaachuu kana dhiisanii raawwataniitoo uummata Oromootiif sirriitti qabsaa'uu isaan irra jira. Kana wanna irra dibnee raawwanneetoo uummata keenyatti odoon himin yoo bira dabarre rakkina ijoollee kana hin beeknetti akkuma amma ani akka Biraana Masqaliitii miti narratti qabsaa'aa ture. Waa'ee uummata kanaa wanna ta'eef, waa'ee Oromoo wanna ta'eef, Oromoodhaaf immoo iyyuu wanna guddaallee hawwineeti miti. Walqixxummaa duwwaa hawwine, walqixxummuma santuu iyyuu biyya san keessatti fudhatama akka hin qabaanne ta'e jechuudha. Kana hubachuu isin irra jira. Ayyee hordoftoota keenya kan hordofaa jirtan BBC Afaan Oromooti. Keessummaan keenya Dr. Biraana Masqal Abbaba Sanyiiti. Dhimmoota siyaasaa Itoophiyaa erga jijjiiramni dhufee booddee wantoota jijjiiramaniif hin jijjiiramne kaasnee ilaalaa jirra. Gaaffiiwwan muraasa dabalataan of harkaa qabutu jira. Isaaniin gaggabaabsinee kaasnee ilaalla. Dr. Biraana Masqal ji'a 3 natti fakkaata erga aangoorraa kaate. Aangoorraa ka'uu keef qaamni mootummaa sababni dhiyeesse jira moo wanna amma naan jette dhiibbaa dantaa saba Oromootiif haasa'uu keetu aangoorraa ka'uu keef sababa ta'a? Kanaan alatti sababni ani natti mul'atu hin jiru. Warri badhee keessatti odeessan waa'ee lammummaa kiyya irratti wanna kaasantu jira. Suni dhugaa miti. Piroosesiin dhume hin jira, inni dhumne hin jira. Haga guyyaa achi guyyaa xalayaan shaggaritti barreeffame aangoorraa kaatee odoo na bira hin ga'iniin aangoorraa ka'ee kiyya arge. Sanduwwaa odoo hin ta'in immoo iyyuu gizee amma Itoophiyaas dabalattee addunyaan sababa koronaa vaayirasii kanaan cufametti guyyaa tokkotti guyyaa xalayaa barreeffamuun kaasuun suni warruma dhiibbaan jarri lafa jala siistama qabateetoo nurratti qabsaa'u kun godhe achirratti kun ifa namaaf ta'uu isarra jira. Akkuma beektu uummanni keenya biyya alaatis jiru, biyya keessa jirus lammummaa fe'aa ta'uu uummata keenyaaf akka uummata tokkootitti akka saba tokkootitti wal faana qabsaa'aa ture. Nus akkasitti akka qabsaa'aa turu godhaa jirra. Biyya alaa kanattis ammas rakkina biyya keessa jiru maallaqaanis diinagdeedhaanis mirgi isaatis yoo sarbamu uummanni keenya akkuma uummata tokkootitti wal faana yaadaa jira. Cubbuun akka namaatitti namarratti godhamu kun
namni kitaaba shelfii tokkorraa kaaftee bakka tokko geessuu miti. Hanguyyaa xalayaa barreessiteen achi kaaftuu miti. Akka diinatitti yoo si ilaalan malee wanni akkanaa wanni ta'uu miti. Biraana Masqal lammummaa piroosesii lammiin isaan dhumne yoo jedhaniitoo argitee xalayumti anaa barreeffameeyyuu ana biraa miti an dura gahe. Aktivistoota warra nafxanyaa bira gahe dura. Anuu isaan irraa hin dhagahe. Sanii achi immoo miidiyaa kaampeenii narratti akka godhaa turan hin beektaa. Anarratti duwwaa odoo hin ta'in maqaa abbaa kiyyaa maqaa akaakayyuu kiyyaa balleessan. Biyya faranjiitti akkuma beektutti maqaa sadii yaamamna biraa. Tuyyuu amma yoo na yaamtu Biraana Masqal Abbabee Sanyii jettee na yaamtu. Jarattii yoo maqaa abbaa kiyyaa arrabsuu barbaaddu Amaara bira yoo dhufe Biraana Masqal Abbabee ta'a. Oromoo bira yoo ta'e deeme Biraana Masqal Sanyii ta'a jedhee raawwatee akkanatti nu bira dabartee raawwatee abbaa fi akaakayyuu keenya sadarkaa itti arrabsiisuuf geenye. Qabsoon uummata Oromoo ijoolleen qeerroon Oromoo qarreen Oromoo ani itti dhumte abbooleen keenya Jeneraal Taaddasa Birruu faanta noggaa 50 dura itti hidhamanii itti du'an har'a akaakayyuun keenya abbaan keenya eenyummaan keenya akka namaatitti arrabsamuun kun qabsoon keenya hagam akka duubatti deebi'e. Kana structurally yoo ilaalle jarri kun yoo lafa qabattee raawwatee uummanni kun sirriitti deebi'uu baate qabsoo mirga jijjiirama 2008dhaan dhufe kana itti dabalanne jennuu miti. Handargii jalatti arganne maree laraashuun sunis rakkina taatee raawwatee lafti uummata Oromoo irraa fudhatamuun isaa gizee ho'aat aanqorra dhufte 1991 TPLF aanqorra dhufte naannoon Oromoo akka Oromiyaatti ijaaramuun afaan Oromoo haga ta'e hojjaarrallee ooluu baatu naannoo Oromootitti afaan hojjaa akka ta'u waan ta'ame sun akka scale baakii ta'ee raawwateetoo pre 1974 kan akka abiyootii bara 1966 dhufe san duubatti akka deebi'u sadarkaa itti ta'aa jiru jira jechuudha. Kana namni akka laayyootitti ilaaluu sarra hin jiru. Kuni akka waa'ee kiyyatti illee fudhatamuu sarra hin jiru. Waa'een uummata kanaa waa'een biyya kanaa uummanni Oromoo biyya san keessatti ji'oogiraafikaalii achi keessa jira malee biyyi sun biyya Oromoo hin taane. Qabsoo lamatu wal cinaa deemaa jira jechuudha. Qabsoo walqixxummaa yoo galma ga'uu baatte uummanni keenya gara qabsoo bilisummaatitti ce'uudhaaf illee murteeffatee raawwateetoo qabsaa'u isarra jira ilkaan ciniinnate. Maaliif kana ta'e yoo jetteetoo gaafatte uummanni keenya wanna sadi dhabe. Tokkoffaa mootummaa Hayilasillaasee diigee jira, mootummaa Dergii diigee jira, mootummaa Hoohaat diigee jira. Garuu erga mootummoota kana diigeen booda mootummaa ta'uudhaaf of qopheessuu ijaaramuutu dhabame. Viizhiniitu dhabame, orgaanayizeeshiniitu dhabame. Kana sadeen guunnee raawwanneetoo yoo ce'uu baanne rakkina kana keessa nama nurra ga'u kun ijoollee teettis hin ga'a, ijoollee guddachaa jiranis hin ga'a, ga'uu duwwaa odoo hin ta'in hin badaniiyyu. Hin badaniiyyu. Amma biyya keessatti ta'a, amma Oromoon biyya keessatti akka waan Oromoon lama wal qooddee raawwattee aangoodhaaf wal nyaataa ooltu fakkaata. No, kana miti. Oromoon waan irratti wal nyaatu, waan irratti wal ajjeesus hin qabu. Warri kana keessa jiran achi keessaa bahuu isaanirra jira. Biyya san keessatti qabsoo guddaan sirni nafxanyaa, sirni ciisanyaa hangizee Hayilasillaasee ijaarame suni biirokiraasiin isaan tuqamne, aadaan isaan tuqamne, afaan isaan tuqamne, ikonomiin isaan tuqamne, akkuma jirutti lafa qabatee raawwateetoo deebi'ee raawwateetoo uummata keenya garaa itti diigutti assimilationist agendaa duraan calqaba sanan galmaan gaana Hayilasillaasee jalatti ture galmaan geessisuudhaaf politikaa kana keessa waan beekuun akkanatti boldly sitti hima. Washington DC jiraachaa tureen. Washington DC yoo jiraattu politikaan warra nafxanyaa maal akka fakkaatu ifatti argita. Addis Ababaa keessatti hin dhokata. Magaala guddaa waan ta'eef sophisticationis xiqqoo waan qabuuf. Asitti fillafiituma argina politikaa sanitu biyya seene. Politikaa sanitti akkuma jirutti ijaaramee biyya seene. Politikaan kun uummata Oromootiifis hin ta'u, Amaaraafis hin ta'u. Warri ahadaawii amma shaggar keessa fi biirokiraasii federaalaa keessa noominaalii biirokiraasii federaalaa jedhamu ahadaawii sirna imperial Itoophiyaa irraa aga ammaatitti jiru kana keessa warri jiran kun Itoophiyaadhaafis hin ta'anii, tokkummaa Itoophiyaadhaafis hin ta'anii, walqixxummaa sabaaf sablammiitiif hin ta'anii, mirga Amaaraatillee kabachiisan. Amaara Oromoodhaan wal nyaachisanii, Amaara Sumaaleedhaan wal nyaachisanii, Amaara Tigreedhaan wal nyaachisanii biyya san diigan malee biyya san tokkoon godhan. Kana uummanni Oromoo baree
sabab sablammii kaanis kakaasee ofiifis kaka'ee miila lamaan dhaabbatee falmachuu isarra jira. Qabsoon kun dhaloota kanarraa dhaloota biraatitti darbuu isarra hin jiru. Yoo amma nu kana godhuu baanne ila tana jala mureete sitti hima qalbeeffadhu warri kana dhagaanillee haa qalbeeffatan. Sirna Minilikii fi sirna Haayila Sillaasee jalatti nafxanyuma doofatu iyyuu Oromuma keenya doofaa nama keessaa wayyaa qabu qabatee raawwatee biyya san bulchaa ture. Warri TPLF fi warri wayyaanee moodeelii san jijjiirtee raawwatteeti Oromoo fayyaa qabu wayyaa qabu odoo hin ta'in Oromoon beekne Oromoo isaan ergachuu danda'an maqaa dhaaba OPDO jedhamu sanii walitti ijaarteetu ergachaa turte waggaa 27. Biyyi sun akkasitti qabsoon Oromoo kun as ga'e tokko isaaf. Amma warri nafxanyaa warri niyoo nafxanyaan gidee sirna ciisanyaa san Haayila Sillaaseen kufuun isaa garaa isaan nyaate. Sirni Minilik jala jiru sun Minilik calqabe galma ga'uu dhabeeta keessa jirra jedhanii wayyaaneen balleessitus haga taate afaanuma kanallee dubbachuu Oromoo mallee ofiin jechuun bakka fudhatamatis qaba. Isa wayyaaneetu isinii kenne qabsooftanii hin arganne. Iskeel baakii goonee raawwaneetu bakka dur bakka Haayila Sillaasee sanitti sin deebine jedhanii qabsaa jiran. Kana warri mootummaa keessa jirtus beekuu isarra jiranis beekuu isaanirra jira. Warri ala jiranis mormitoota keessa jiranis uummanni Oromootis beektonni Oromootis naggaadeen Oromootis kana beekuu isaanirra jira. Haga isaanirra ga'utti taa'anii eeguu isaanirra jiru. Kanaafuu qabsoon kun iskeel baakii ta'ee jira. Riigrupii godhamee raawwatee karaatti deebi'uu hin danda'a? Hin danda'a. Garuu qabsaa'uu nurra jira, wal ijaaruu nurra jira. Akkaataa sadiitti. Tokkoffaa uummata keenya ijaaruu nurra jira. Akka Oromootti. Oromoon waan ittiin addaan qoodamu hin jiru. Siyaasadhaan addaan qooduun, amantaadhaan addaan qooduun, naannoodhaan addaan qooduun uummata Oromoo hin fayyadu. Hin miidha malee, hin bittinneessa malee, hin ajjeessa, hin balleessa malee waan uummata Oromoo fayyaduun qabu. Kanaafuu uummata Oromoo akka uummata Oromootitti ijaarree itti erkachuu danda'u nurra jira. Oromoon yoo mammaaku roobiin galaana keessaa bahee raawwatee fixeessa arraaba jedhan. Uummata galaana kana keessaa baanee ganda jalatti kaleessa warra TPLF jalatti har'a mooyyuu warra nafxanyaa jalatti Oromoon sadarkaa itti ergamu anis tiksee itti galu dhaabbachuu isarra jira. Oromoon mataa qabu hunduuyyuu dhaabbatee yaaduu isarra jira saba isaatitti deebi'uu isarra jira jechuudha. Tokko kana. Lammata beektonni Oromoo biyya keessa jiranis ala jiranis tokkoomanii mataa walitti fidanii raawwatanii uummata kanaaf dhaabbachuu isaanirra jira. Kutatanii gadi ba'uu isaanirra jira. Uummanni gidee Taaddasaa Birruu faanti qabsaa'an uummanni keenya hin dammaqne. Taaddasaa Birruu faanti achumatti shawaatti shaffatanii raawwatanii achumatti du'an. Garuu uummanni irra aanee isaan faana dhaabbachuu hin dandeenye. Gidee Baarootumsaa faantis Haayilee Fidaa faantis warri sanii asis qabsaa'e yoo wanni ta'u uummanni keenya waan hin dammaqneef liidarshiippii sun akkuma jirutti dhume. Amma uummanni keenya dammaqee jira. Liidarshiippii dhabe. Liidarshiippii kana warri amma jirnu liidarshiippii kennuudhaaf illiitiin Oromoo warri beekan gara nagaadees ta'anii warri beekan barataniitis qabsoo kana keessatti dhaabbilee adda addaa keessa isaa jiraatan dhaabbileen nun barbaachisu amma tokko taanee akka uummataatitti akka biyyaatitti tokko taanee uummata keenyaaf sa'aatitti falmachuu nurra jiru jechuudha. Illiitiin Oromoo walitti dhufuu isarra jira. Sadaffaa dubbiin tun gara humnaatitti illee yoo deemte uummanni keenya akkanatti mana walirratti gubuu kana odoo hin ta'in wal ajjeesanii karaa irratti wal gatuu kana odoo hin ta'in uummata keenyaaf dhaabbachuudhaaf poolisoonni keenya wataaddaroonni keenya of baranii of beekanii rakkina uummata Oromooti irra dhufuu hedduu hubatanii raawwatanii uummata isaaniitiif qabsaa'uu isaanirra jira jechuudha. Karaa kanatti deebi'uu nurra jira jechuudha. Qabsoon tun maal akka taate akka uummataatitti jiraachuun ila namni lafa kanarra hojii jira wayya. Wanta baay'ee kaaste silaa ani amma eessarra geenyee jirra falli maal ta'uutu irra jira waan jedhuun itti aansee si gaafachuuf ture wantoota akka gaaffiitti si dhiyeessuuf ture kana dhiiseera already deebistee jirta. Garuu gaaffii tokkotu jira miidiyaa hawaasummaa irrattis yeroon maxxansa kee erga ati aangoo gadhiistee booddee maxxansaa turte yoon ilaalu namoonni tokko gaaffii sirratti kaasu. Dr. Biraana Masqal erga mootummaan ofirraa dhiibee booddee dantaa saba Oromootti deebi'ee siin jedhu gara mormituutti deebite siin jedhu deebii qabdaa gaaffii uummataa kanaaf?
Ani mootummaa keessas odoon yoon hin jirres mootummaa keessas erga seene ammas erga mootummaa keessaa bahe koozii uummata Oromoo warra afaan guutanii qalbii guutuudhaan dubbatan keessan jira. Ani koozii uummata Oromoo keessas yoon jiru alas yoon jiru komproomaayizii godheen beeku. Irratti mameen beeku. Guyyaan irratti mamuu barbaade ani xabaqaadha. Itoophiyaa keessatti mana barumsaa biyya sanii guddaa Addis Ababa Yuunivarsiitiin baradhe law schoolii achi jirutti. Biyya Ameerikaattis yuunivarsiitii gurguddaa keessatti baradhe. Experience ani qabus UN's dabalatee bakka gurguddaatti hojjedhe. Uummata Oromoo gurguruu fi waa'ee uummata Oromoo shaqaaqatuuf odoon ta'in akka jara ta'anii afaan guuttadhee har'a sanan akkanatti sitti haasa'uuf aarii garaa kiyya keessa uummata kiyyaaf jiruuf malee ani paartii siyaasaa tokko keessa hin jiru. Amma namni mootummaa faana hojjete biltsiginnaa keessa malee ani dhaaba OPDO keessas hin turre, ODP keessas hin turre, biltsiginnaa keessas hin turre. Dhaabni kiyya uummata Oromooti. Dhaabni kiyya uummanni Oromoo akka qabsoon isaan abbooleen keenya irratti wareegaman sun, ani obboleeyyan keenya irratti wareegaman sun, qeerroo fi qarreen Oromoo irratti wareegamte sun, lafa isaati irratti ciisanyaa ta'e sun, magaala isaa keessatti afaan isaa hojjaarra ooluu didee badheetti hafe sun, uummanni sun akka tokko ta'uuf han Oromoo keessatti Oromoo maqaa balleessitu tuni hantuuta mana keessatti waa'ee hantuutaa haasa'uun barbaadu amma Oromoon hantuuta mana keessa jirtu odoon ta'in bineensa alaa itti dhufu irratti qabsaa'u sarra jira. Yoon dhuunfadhaan jiruu kiyya filadhee raawwadheetoo waa'ee uummata Oromoo itti dhiisuu barbaade ani. Akka xibqannaa tokkotti biyyattis deebi'ee alattis duroomee jiraachuu nan danda'a. Yeroo keenya xumuraa jirra. Gaaffiin koo dhumaa ammaan booda waa'ee biyyaa fi sabaa irratti hojjechuu kee akka itti fuftu miidiyaa hawaasummaa irrattis barreessitee argeen jira. Bifa kamiin kan ati fuulduratti waa'ee dantaa saba Oromoodhaaf hojjechuu itti fuftu gabaabsitee ishee naa kaasta. Gaheen kiyya achi keessatti hanan hojjechuu barbaadus uummanni Oromootis akka wal faana dhaabbannee wal faana hojjennu hanan barbaadu wanna sadii. Tokkoffaa gaafin uummanni Oromoo akka abbooleen keenyatti du'anii nus biyyaa baanee keessaa baqannee haga ammaatitti galma ga'uu dide kun kooziin uummata Oromoo kun artikuleetii ta'ee sagaleen Oromoo hubatamee kooziin Oromoo abbaan biyyummaa Oromoo political power uummanni keenya akkaataatti qabatee raawwatee ta'u biyya san hookam sabaaf sablammoota kaan wajjiniin walqixxummaadhaan bulchuu danda'u. Yoo didamte immoo akkaataa inni bilisa bahee biyyatti ta'uu danda'u irratti uummata keenya akka qabsaa'u godhuudha kooziin kiyya tokko. Hallammataa akkan duratti irraan sitti metti illiitiin Oromoo warri uummata Oromoo keessaa baratan qotee bulaa kana keessaa ba'anii magaala keessatti gandatti tiksee galan tiksee gandaa ta'uu dhiisanii raawwatanii uummata isaaniitiif bakka bu'aa liidarii akka ta'an godhanii kana tireenii godhuudha. Sadaffaa galmi qabsoon uummata keenyaan galma gahuu dadhabeef ijaarsi waan dhabameef uummanni keenya keessattuu beektonni liidarshiipii kennuu danda'an akka ijaaraman godhuun kooziin an irratti sa'aatii balleessuu barbaadu. Kanaafuu warri amma na dhaga'an kanaan hojjedhu waan paartii tokko keessa jiraadhetii miti. Quuqama uummata Oromootiitu kana na hojjisiisa. Ani political paartii tokko keessa hin jiru. Warri kana jala muraatu itti himaa. Warri kana dhageessanis nama biraatittis maqaa wal balleessin Oromoo keessa waan baay'ataa jiru. Nan paartiizan garaa ta'een uummata keenya koozii Oromooti irratti tokkoomsine nan paartiizan nan jedhuuf Oromoon akka Oromootitti dhaaba siyaasatiin waan irratti addaan qoodamu hin jiru. Gaafin keenya maali? Gaafii abbaa biyyummaati. Namni achirratti wal jibbu jira Oromoon hin jiru. Gaafin keenya maali? Gaafii lafa isaati irratti abbaa biyya sanii ta'uuti. Kanarratti Oromoon addaan qoodamu hin jira hin jiru. Gaafin keenya maali hambiraa biyya sanii irratti afaan keenya aadaan keenya aadaa biyya sanii aadaa keenya afaan keenya akka ta'uuf kanarratti Oromoon kana jibbu jira. Poolitikaa biraa maal qabna? Han gandaan saammamee gandaaf ergamee raawwatee ta'u gandatti tiksee galuu barbaadu jira hin jiru. Kanaafuu uummanni keenya akkanumatti badheetti wal qoodee wal nyaachuu akka saree wal nyaachuu kana keessaa bahee innis koozii qaba gandumatu nurratti hojjetee ta'u hoggaa baay'eedhaaf kaan amantaadhaan kaan naannoodhaan kaanneen siyaasadhaan jedhanii addaanan qoodanii wallaaluma keenya hiyyeessuma keenya lafuma keenya fi qabeenyuma keenya haga taateetti kennanii raawwatanii akka sareetitti nurratti duulsisan. Inni moodeelii sun diigamuu isarra jira. Qabsoon ani itti aanee godhuu barbaadu uummanni Oromootis dhaga'ee ta'u wal faana akka dhaabbannu anan waamicha dhiyeessuuf
kanarratti waliigallee raawwannee akka wal faana hojjennu. Dr. Birhaana Masqal yeroo keessan fudhattanii dhimma guddaa kanarratti akka mari'annu waan hayyamtaniif waan itti dubbattaniif maqaa BBC Afaan Oromootiin hedduun isin galateeffadha. Yeroo biraas dhimmoota siyaasaa kanarratti walitti deebina jedheen abdadha. Ulfaadha, yeroo gaarii qabaadha. Galatoomeetillee Galaana BBC'n wanna guddaa hojjechaa jirtanii jabaadhaa uummanni akka isin jajjabeessu nus isin jajjabeessinaa galatoome. Tole ulfaadha. Hordoftoota keenyaa gabaasni yookaan waltajjiin har'aaf jennee qopheessine kanuma irratti xumuramaa torbee itti aanu immoo keessummaa biraa qabannee kan dhiyaannu ta'a waan nu hordoftaniif ulfaadhaa galatoomaa yeroo gaarii qabaadha.